سو كاميرا رتيلم نكون مشان كم نجا قال سيسي أرجان ترى خلاص بدر شاكم نشاني أنا رقابة يا مسيء رقابة أنا موجود سيف رقابة خلاص سيف رقابة بقوم كاميرا جاتي والله إن شاء الله نما نون كنا فلا يبيران ديما يسي المنا ما نون كنا فلا يبيران ديما والله لازم أبي بيت إن شاء الله من دات البيبي قال لك التابوت إن ما أدري أماني ستمبلي سيجلا سفورة قالي فتستو فيسي ولي إنياني ولي لوني رفتي جولي شمراني سديو جو رفتي بولتي أما دكي خباجا كنا مركان كيسو جين زورارا دكي موبايلي سيفودي لفونا مبلي سي بدي يلي يفهم إنه أيو موتور موجا دي بيدي فما قابل شونغا كسيتي ما يوم متورموتين دي فما متورمون تلا كيساني تلا دوبارا بكت Achi geessee sabboona fa'aa bira dhiifama si gaafachaa jira jedhiin ciisee midhaan sanillee sirraa deebifnee di. أبغى سونا كيسوف ده مارتي خلاص مستوتين ده كربي زرا أنا واتك أدعوهم بربادو بس مستوتين ده إيش كلمة تكتب أدعوهم بربادو إيش ولا كلمة ولا كلمة كدر بك أنا دربي أما أنا أسجل بكين أنجر إماراتي جر مو سعودية مو إثيوبيا إمارات مو جوردان إمارات كدر إمارات إيه ما أريد ما اسمه أنا أسوي شيء والله ما أوكي ما اسمه إيش ما يقدر اسمه كمان إيش جفتيكو إيش بالله سيرة بدو دفيت فاضي أنا بدو دفس لا إله إلا الله مدامي نيا دكتي مدامي كودو يوم بروجد ما أدلها جم برباد بس كيس بدو مبارك بيأكلوا برباد أنيمو إثيوبيا يو قلتي برا سيدهم كان كباي وفاتا إيه نانغالشين والله نانغالشين هذا راه بيا كنا كيس ربي جد درجة جم برباد كان زلي زقود أموت ومتي دارك لا إله بكون دايون ديم تأدبته لما تناچانم قطة كانوا كلهم دي قتين في سكولة في قتين في أشي سيفودف كانسلي ثيم بيجي كلام وثم بيجي كلام مالي في الموضوع بالك تبى كير أرجع تبغى تيجي كانسل نقول أنا قلتش أكذبني لا موتو مالي سننقل اسم موتو مالي إثيوبيا كذا باسبورت دي من باتني يو ونا تاتن يو يفهمون سكافة جو يفهم مالي يون يفهم سكافة جو شو موتو ما ندبا كده بيجي كلام نباس نه يفهم سكافة شو نندوان سين giftii koo jedhe ati dhiifama naan guuture akka nama eda siree irraa bu'ee lafa sii ciisetti dhiifama naa godhi diqqa kaansil nan gochiise rabbeeti kaansilumaa fi waa isin Itoophiyaa keessaa yoo baatan paaspoortii baafattanii yoo biyya namaatii qaamaa dirasiiftan bakka alaa keetii keessan jechuudha. Badiin kana hunda balleesse maal na rabbi. بدو ما هو ولا لقيفتي Ati haasoo bariiftee wanti dhiyeessitu. Edaa kan keessa dafaa fayyuun ta'u. Edaa kan keessa dafaa. Edaa kan keessa dafaa fayyuun ta'u narratti sarrafinii jedhe. Edaa kan kee naangalee edaa kan keessa dafaa fayyuu maal? Mubi maaliif waliin qalladuun dhiisni ati qo'ee? Qalbii baay'ee qomna garaa isaarra biyya kana keessaa kaansilii taatee galuu barbaadamoo jiraachuu barbaaddaa gaaffiidha ilmoo namaatti na gaafate dirqama akkan jiraachuu barbaadu himuun qaba. Isin nagalchiistanii haala galfachuuf shamaran biyya kana keessaa nagalchiistanii haala galfachuuf taartu qiimina irraa qabdu ati fakkaata ani immoo nan kadhataara kanama tokkotti jechuudha boleessa qabdu ataadha koo jamu boleessa qabdu boleessa qabda moo boleessa qabdu yoo boleessa qabaatte nan tuqina. Gurbasa makiinaa keessaa buusee si gati sana isatti muddi. Si galee waalii kee irratti lakkoofsa gurbaa sanaa si kennuun sagaleessaa footoo gurbichaa natti kenne sana. Si kennu qaba bilbila isaa. Kiyyallee si kenna, kansaallee si kenna, si fayyadu gundina. Dhuguma akkuma mucaan jette caakkaa wayiiti moo shariikaa wayii keessa deemaa jira sabboona. Mandara wayii keessa jira sabboona. Deeqa shantu naaf waan akka shariikaa wayii keessa jirra mala.
Obboleessoo Jamiilaan naannoo kana keessatti seensi shakkiidha. Magaalaa barbaadisi magaalaa naannoo Burji Khaliifaa manaamin waan akkasii malee ta'uudhaan jetteetti jenna. Mitima sila mana boonaa. Wallahi na kofal jirti adda. Badaan kun nan gammadee dhufeensi mucoo isaati. Maaf na fuutettu wallahi kun oolaa keessatti mana boonaati dhaqeette. Sabboona mana boonaa feete miti. Manni koo iyyuu amma naannoo boonaa sana hanga hubar. Maal jette? Kuni mana koo keessaa baate mana boonaa tuffatte maal jette? Sila oolaatu keessatti gorraama boonaa jette. Wallahi. Sila jette kuni bakkee laafatee waliin galle malee kana oolaa keessatti gorraama boonaa keessa jiraatan jette. Mana keemo. Mana boonaa asoo mana kiyyate mana koo maa bulte kaa. Alhamdulillah Rabbina baase. Mana kooti waan jenne mana boonaa geesse bitta mana kooti fuudhe. Maali sila kuni oolaa keessatti gorraama moo nama keessa gala lakkii bongaluu kan kanatti. Sitti gorraama. Allahu akbar. Sitti gorraama jedhaa deetti fakkaata anaan. Abshira bibi. Gaafa tokko nama gaafama Mubee amma moositu yoo waate Oromoo naa dhagaa jechuu qabda ammaati. Wallahi. Sagalee kaadhu amma sii sodaachuu jalqabeeraan obboleessa kiyya. Mangistii koo si barbaanna nu ija keenyaati. Indee wanta akkana ammaa asirratti raawwatamuu qabudha. Himadhu uummata kanatti ati taraa kee. Oromoo mucayyoon kaleessa dhaqee sidii fuudhee galee Mubaarakii takkaa nama tokko gargaaree bakka hangee argeen beeku. Mubaarak naman gargaaru. Anaan fooloo isaa guddifatee. Nan beektu sin beeku. Geessii bakka isaatti na deebisii. Manni ati na geessite mana oolaan itti gorraamudha. Jamuun miskiina. Jamuun nama amalaan qabeef miskiina. Jawwaa. Jamu. Yoo dhugumaan galata beektu yoo dhugumaan na jaallatte na kabachi. Nyaata marqaa arsiisan. Miyaati maalumaaf akkana olii ganna ooftu kalee galgala fuutu maalumaa dhuftee achi na fuuxan taa'ee akka namaati nyaadhee akka namaati dhugaara maaluma gootaa achi dhuftee na fuutu. Maa jamu koo mana balleessan. Ana fuutee na deebise. Geejjibee qalama ta'a. Sabboona maalii bira nan geessini qatti godhi bakki makalee isaatiin bakki makalee sana fuutu. Erga sa'aatii tokko deemnee dhufnee Hin barbaadu aniin wallaahi laziim hin barbaadu yookiin ammoo gadhaa makiinaa keessaa bu'a yookiin ammoo iyyuu fuudhi bakki makalee isaa Mubee qabii shorxaatti kenni. Sabboonaa bira kabaas. Sabboonaa miti. Qabii shorxaatti kenni. Mubee. Ati nama hojii qabu. Anin dhufa rakkoon qabu sabboo nama bira anin dhufa dhufaara. Achi bakka sanitti si eega rakkoon qabu yoo wanti. Ayyee kottooti bakka achumaan geessinaan. Nan dhufa ayyee. Alanaa gameeraan. Nan dhufa. Daraajiin koo diimaa bobeesseera makiinaa kee fudhu kottuuti makiinaa keetiin immoo geessinaan mamma. Mubee. Yookiin makiinaa leencootiin geessina. Leencoo. Haala kanaan akkam bakka isin geessitan iyyuu shi jetteen deessiiree mucaan nan sodaadha dhugaa. Olii gadi deemaatti bakka sana yoo geessan hin ta'u jettii bakka sana jettu. Jechaanii. Namittii kanaa yaarti ijoollee shamarranii naasina kottaa bu'aa. Wayyee. Sagalee namittii irraa cufee yaarti. Ajaja siitiin hin bulaanaan shufeerii siiti. Ankadaamaa keetii haadha kun. Obboleessa kiyyaa ajajame akkuma siin jettetti waan siin jette bakka siin jette san geessii bakka mageessaartu geessiiti kuma itti booloo namaan gahe. Akkas leencoo koo kaddaamaa siitiyan. Kaddaamaa keetii. Mademu beeksisanii walumaanii akkanatti si mararaarte. Ansa waaqa keeti. Akkasitti qabadhu wallaahi. Kunoo maal takkaa jira namni gara maa. Ana bakki makalee isaatiin na deebise. Ishii giftii koo. Ishii alaraasii madaam. Alaraasii. Asii achi na oofte asii achi maal sila mataan sirri si dalaga bari isin jechuudha isin Itoophiyaa sun ruuza nyaatanii yoo xiqqoo peepsi dhudhan mataan keessa. Wallaahi muudii qabatti wallaahi muudii si qabataati. Sorry. Mataan koo kiniiniin bitee. Kiniiniin liqimsaa. Kiniiniin yoo bitatte deemaa mana mustashfaa maasii godha riyaani. Dhiifama. Wallaahi laazim ana cukkarraan na laaxamaara. Roozii mootii qabadha. Isin dura arrabsaa raayyuu. Maasii godha riyaani. Dhiifama. Madaam. Ayyaan qaba. Bakkuma geessite geessii buusii mata akka balleessaa jirtu siin bareedatti. Garuu bakka addaan geessite na buufte wallaahi laazim lubbu ani garuu ima deebi ani garuu miilaan yoo deebi katamaa keessa ima deebi. Wallaahi katamaa keessaa si baasaan jiru sin baasus. Obboleettiin qaba haadhan qaba qabrii keessa. Abshir madaam. Silaafis maa shufeera keetiin jeeram of kenneem.
nama of kenne argiteen beektooti of kenne giiftii ko maala jedhamu haadir Martin fuudhii kootu nan akkana godha fuudhii kootu nan akkana godha. Annam tokkochi na saa aduun barbaadu bakka karamarra taa'ee birri shanii fudhanii kadhataa nyaataa deema malee bishaararra bulaa namni tokkochi ana gargaaruun barbaadu sa'aatii ammaa keessatti. Nama lubbuu namaa baasee bar taa'ee qallabaa dha uummanni yaada. Dee qalladanii. haadir madam haadir waalaikum assalaam Biraa deemee dhufe an bilbila beekee ofii haasawaa irra jirtan isinii. obboleessa kooti mana oolaan qalamu keessatti jechuudha waa tokko jamilaatti achi haasa'uu hin dandeessu. Sagalee gabaddu mana kee kan oolan keessatti qalame keessa teettee micooti. Mucaa mana isaatti tuutuu mana biraa keessi buuteetti. Uummatoo mana hoolaan keessa qabamu keessa jira. Keessaa na baasaa fooloo godha. Naa iyyaa sagalee naa ta'a. Awwalee musammaatitti illee mubaarakitti illee naa himaatiniin mana keessaa na baasa. Amma bakka tokko na kotteetti sabboona kottuuti sabboona jabaadhu bakka fuunetti deebina yookiin immoo taaksii kaayetan erga. Taaksii kaayessi erga ishee. Ati akkuma kalee sana fuute yoo na deebite maaltu sirraa baxan silkii mucaallee fuudhee deebisaa bina. Ligoo silkiin naa kenneef garaan si gubataa jiru dhagaara inni silkii isaa fuudhee si kennaa fuudhee bakka kalee sana fuute na deebite. Rabbii jedhee boleettii akkamittii Ani silkii deemu si kenna. wallahi lazii amarii kana sarka qaba kana fatti as keessa galaafatamu. Fuudhee bakka kalee isaatiin na deebisi. Amma eessa dhaqaara? Bakka kaleessaa si geessaa rabaran maayyuu. Eessa Bakka dhaqaara? kalee isaatiin na deebisi. Tole garuu mo'achi immoo bakka biraan keessa kan hin jenne. Hin rakkatiin. Okay. Olii galle. An Dubaayin keessan beeku dhuftee bakka taa'u na fuute asii achi na ooftasaa. Balleessee nan jedheen. Badii kooti hin jedheen. Oromoo dhiifama gaafachuu dadhabuu kooti miti. Oromoo dhiifama naa godha. Lammatas yoo dubartiin kufuu miti duute naqeen fuudhu amma immoo dhaqee sin jalaa bakka sin ciiftu kabajaa sanaaf huccuu kootiif dhiifama. Dhiifama gaafadheen uummata. Amma si deebisuu qofa miti. Onni bilaa jira? Ati bakka kalee isaati akka na deebisaan jirre bakkuma tana biddi bichaa taa'ee daawwadha. Akka bakka kalee isaatti na deebisaan jirre argaa raabe. Ati dhiira surreeti. Namootuu fuutee olii gaa oofta jecha karaarraa fuutee. Ammas itti balleessa jechuudha. Wallaahi lazii angaleesi akkuma lubbuutti yoo waan taate taanaan laan akka shunkurtii cicciramte kaartooniif guuramte qaltiin hin jiru fuudhii na deebisu bakkuma kalee. Eenyu kan itti guddina jechuudha. Ani sincee namsi roomii. Jechuudha. Eenyu michu kooti. Sabboonaa. Roosii bu'i kottu. Kottu roos. Ada baddu taa'e naan diddee. Nam tokko mareem sin nama galchaara miti. Kottatis moo diidara gadhiisi. Itoophiyaan kan nama walii galna oofta buddeena kan kee nyaataa moo birrii kan keetiin jiraataa moo midhaan bishaan kan keetiin jiraataa moo maal goota walii galna oofta. Nama galchee kana booddee nama gastiirra aan nam tokko hin galchinaa jedhee dhawweeraan. Erga isinii ta'uu dide modereetara naa gadhiisaa jira kin. Maasalaama. Balaa roozii jechuudha. Zim jedhaa ta'aan jedhe. Kalas. Kudii bar. Giiftii ka'uun barbaadde dubbachuu mirga qabda. Ani fuudhii akkuma kalee isaatiin na deebisu bas katamaa keessaa nan baaseen. Akka katamaa keessaa na baasuuf deemartu argaa raabar. Maaliif katamaa keessaa si baasa? Katamaa keessaa baanirra Dubaay keessaa katamaa keessaa hin baama. Hin baama. Bakki nu amma turre sun bakka kaleessa turtedha. Bakki mana silkii fuuni. Amma ofirra deebineeyi geessee achitti si buusa. Achitti garuu haasaa tokko haasaa jennaan qaxxixaa borsii dawwalee san qottu. Inni akkasiin poolisiin akkati gatti hin daladdu. Otoo yakka tokko dalagaa jiraadhe poolisiin dura cina dhiiftee deemtu duraa na qabdee manidhaa na galchiti. Akkanumaan haasayin. Laa achitti hin buuka. Gubeekoo. Bona yaada gadi sin duucha. Hin dubbatin barbaadu yaada hin barbaadu. Callisaan naan jedhe callisaa. Yoo afaan isin nyaate immoo narraa gadduudha. Balaa keessanii. Dee. Mataan fayyaa sin jiru sin. Hai. Jalan nak sarah ko. Ishii mataa afaan qabadhu. Afaan qabadhe kun. Dhiisi. Magaalee na loona. Na. Afra deebi'u kan sabboona. Sawa bakka. Rabbiletti fuudhe.
Maal ta'e mubee deebi'uu ta'e maalitti ba'e? Deebi'uu ta'e. Maal hin taane botaan? Wallaahi kun zoonee dura deebi'aa. Deebi'uu ta'e bakka. Meelatti wacinaa mi'ootii qabadhaa bal'aadhaa jiru. Mi'ootii qabadhaa. Si jedhee biyyaa bahe bineensa of nyaachisa. Sabbona kottaa ka hayaanu nam tokko walii adeemnu Oye. gadi bahi. Eshi. Katamaa keessaa na baasaa harteette kunoo geenye. Paarkingii seenuu magaalaa guddaa fideennaan gaheen jira sabboon. Tumasii magaalaa keessaa na baasaa harta. Maaloo keessaa na baasaa hartettu. Halo. Alaikum assalam warahmatullah. Ni kamtu? Koy, si Vanda wala. Oh, salam alaikum. Adarayo mijataan jiru laati bakka waan itti baana. Amma wana tonti ni godhan jiru. A'udhu billah garuu maalummaan kun latti faradame maal hin dandeenyu yoo dhiise maal rakkoo qaba garuu maal itti taphata falan barbaadadha. Natti mi rabbi jedhiti bannaati bakka rabbi kisaarratti nagal jira. Halo? Oye. Ana como? Eenyu si galchi? Hin barteemo? Dhugaan barte? Okay, eenyu wajjin? Okay. Tolesh. Dhufaan jira kuno. Ish. Me sabbona man isaas bira Sabbonamu? Dhugaaraani. Eeyyiti manni achuunu. Maantinarra jira. Ati silkii simii keessa keetteertamu maali? Na adabde geessite silkii simii keessa keetteertamu maali? Kamiin? Keessa keenya. Simii keessa jira? Simii keessa jiru. Wi-Fi siide. Innis badiidha aloo? Yeah? Ay. Habibi go. والله بقى ناتيها سوني كيف نامني وانتو اللي ناتيها مودينك
moodii qabatti mamuu beeru gawanti siin taatu. Iti, yoo siin buusette siin buusaa bar. Gadi buusennaan buusu. La, xiitii gadi buusaa sirreerti. Kaafii na saartu kun. Yoo siin taane natti wallahi nan buusaa. Kunoo na saartu. Karra. Xiitii nanti garuu arrabni sii dheeraadha. Arrabni sii meetira 100. Miidiyaa kanatti namni sodaatamu siidha. La. Waan jette mubee. Qalqala. Qoy dhaqqabaadhaan mubaarak. Sagalee ta'e dhageeffatti. Dhaqqabaa. Wallahi. Edaa Madina gaarootiiti. Manatti kennee bakka ta'e deemee an yeroo achi deebi'u. Madina gaarootii gandatti galee dhibba. Fayyaalee salamman. Warra gandarraa waa ittisu. Isin kun arsiirraa maal qabda? Amaddiin jimmarraa maal qabda? Bakka bitee na Dubaayii jira qubattee bulte. Amaddiin. Gara laafoo walitti dhaqe. Maal jedhee? Amaddiin hafuudhu milaam jennaan. Isin jimmatti dheeruu bu'atti immoo arsiin fuudhu jedha. Maal arsiitti baqa? Wal argata. Wallahi viidiyoo kan buusee dhaggeeffadha. Ijoollee natti hirte kanama. Utuu argite na jedhan. Ani mana baneenii ishee deeme. Wal argatanii ma. Amma Amaddiin mana banatee mubaarattuu arrabsiisaa bule jedhee immoo na raggataara. Amma isin ganaa raggatti qofaatti. Bakka meeqatti akka ta'e beektuwan. Warra ganda jaallatu lammantu argame. Itti gaafatamtuuf itti gaafatamaa arganneerra kana booddee. Amma yeroo fooloo guddifatte siin Amaddiin biratti wal argatu. Bakka. Waldaa kanii. Mubaayitaa dhiifama wal gaafatamiti araantanii. Giifti. Anuma jedhanii ta'i. Viidiyoo kun laalin sira orgi kalas. Maaf laaltanii footoo koo. Nama viidiyoo kun laallu sodaadha. Beelaar tawaasi bitu. Mubee maa inni si bira teessee tiktookii ilaalti? Yoo laalti rakkoo qabu laaltu. Mana fe'ee waan nyaatamu si bitu. Laa mucaan dhufee naaf. Maashaallah bareedduudha akkas taanaan illee keetaana. Miskiina. Al tokko bicuusii kan arrabsuu minaamin. Sabboonaan dhufaara malee kamtti minni. Isa waliin deemu mokkaan. Lakki ijoollee fira keetiiti bannaati. Sabboonaan mu. Ijoollee fira keetii jiru. Ees. As jiru wallahi gadi booqoy. Dhufanii waan. Akkasila. Akkasirraa bareeda. Garuu waa tokko sitti badha. Malqaan jaalladha. Malqaa arsii hojjedhu takka namaatti. Mubaarak guyyaa tokko mana isaatii waa nyaadhe jedhe. Mannaa bittee dhufte. Animo waan feete si bittee dhufa. Wallaahi. Wallahi natti badha. Bakka bilbilaa kana wallahi birrii meeqan baasee dhaga beektaa sila tuutaaksite. Mucaan kun silkii birrii Itoophiyaatti 50 naa kenna. Ati mannaa bittee ishee. Waan feete si bita. Sodaa. Wallahi si bita. Jinsii tokkoo fi. Surree jinsii. Surree jinsii tokkoo fi. Caammaa. Paantii Jaaponii. Qaba mana paantii Jaaponii wallahi. Surree jinsii tokkoo fi. Tokko. Kootii jinsii. Nasobinka. Wallahi natti badhu. Surree jinsii ishee. Surree jinsii tokko. Surree jinsii tokko. Ishi. Surree jinsii tokko. Kootii jinsii tokko. Kootii jinsii tokko ayyee. Caammaa. Sharaa. Caammaa isniikarii. Okay. Isniikarii tokko kan biraa. Tisheertii lamaa bas. Tisheertii tokko kan biraa. Kan biraa bas. Waan akka xuutmaajaa bilaamiin barbaaddu. Itti yoo dabaluu barbaadetti dabalu. Ishi xuutmaajaa tokko ishi kan biraa. Kan biraa. Ishi. Bakka yoom naaf hiddi. Ma gidduu kana kabucuu shaqqalee. Okkee sabboona. Ay sabboonaa ko mangistiyaana. Jamila. Biyyuma kiyyotu bakka nufe wallahi. Nagaa. Alhamdulillah afuurneetti deebiteetti. Waan dhaluu xalabatte kala sabboona ilaali sabboona. Waa si xalabatte ilaali. Surree jiinsii tokko waan fidu jechuudha. Kootii jiinsii tokko. Caammaa isniikarii tokko. Tiishartii xuutmaajaa tokko. Suuqii kiyya jira hunduu. Siggareedha. Suuqii kiyya keessa fudhan nagaa. Maal taate?
Maaf kophaate geennee ram na bira dhuftaa kana sabboona kafi deeleen marra katte maal si gargaara. Wallahi rabbi sabboonaa kana man onni gurra jal rabbiin umrii isaanii nama afaanii miti nama gochaati bari daga qabee kaatuma wayti Si gargaara wanni si gargaara kulleen jireesi. Waan asala teetti sin jiru dhufaaranii amma gadi yaa'anii achi teetta uffata ati si ajajjetti. deeleeyyuu sabboonaa Kana hunda kanatti geessisuuf immoo gaafasii marqaa hojjettee si waamteshi. asin sallushuu bitadhu ajajadhu hundeedhaa sabboonaa rabbi umrii isaa dheeressu Rakkoota kan qabu. Kanaafuyyuu waan ati rakkate hundaa sii godha. Kun magaalaati jettullee magaalaadhaa suuqii kiyyaallee ni dhufta. Okay? Waan barbaadde fudhatte. Tole? Ishi? Bakka. Oromoo akkam jirtu nagaa? Fayyaadha. Nagaa maara? Mubeen gara ajjeese naaf fakkaate sagalee isaa. Inna gaama sabboonaan nagaama. Dhagamaan jiru? Haa mi'uutira jira. Nagaamaa jira sabboonaa inna gaama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhagamaa rasa? Okay, sagalee ajjeese naaf fakkaate. Mubee keessa Mubarak tuna dhagaa jira keessa. Akkasii sagaleen dhagamaan jiru natti fakkaate. Umma in jira sabboona sagaleen kee. Sabboona jira sagaleen jira sabboonaan dhagaama. Koppiilingi godhamee uummataa al tokko koppiilingi godhaa qabaa jira. Koppiilingi let's go. Okay. Oromoo kun koppiilingi godha. Koppii linkii godhaa fi Let's go koppiilingi Oromoo. mubeen beela'ee jira jedhee bira ga'eera. Lafti addaan fagoo ture kanaaf isinirraa ture. So gaafa namni rakkatu, gaafa namni cinqamu, gaafa namni nama wajjin rakkatu rakoolii baasuun barbaachisaadha. Hundi keessaniyyuu warra as jirillee koppii linkii godhaa bira ga'eera jamu. Jamila. Silkii laalaa artasa? Mucaa sanii du'aayii goote? Ka silkii sii kenne? Maqaan isaa eenyuun? Maqaa isaa qabadhu ammaa achillee kenna namichi sadaqaa kennuu jaalata silkii sii kenna ammaa achillee. Wallahi namichi hin kenna sadaqaa baay'isee kenna. Zaarikee Akkami? jirtaami? Jirtaa qaalii kiyya akkami? Jira galata isaa alhamdulillah. Mana horiin galu jette baraan. Ooyye Mana horiin galu